laal meeduu baddee biyaa dhafaatee waggaa jaha dura kuyeeti mana madaamii dhaladurraa kaatee har'a sadarkaa miidiyaa irratti hordoftoota miiliyoona tokko horatu jechuun sanuu uummata Oromoo nama kenna kana kan ol nama guddisoo sun taane adada ati ol guddattuun mataa keessa gadhayaa uf duuba nama deebisu. Ganamaa galgala ajandaa bocaa namaa kennaa nama sakaalu hawaasa kana keessaa baatee dubartii taate mana madaamii irraa kaatee haga har'aatitti sadarkaa hordoftoota miiliyoona tokko horatu gahuun kan kee waan salphaadhaa miti. Kanaaf akkasuma akkuma ati ol guddattuu fi mul'anni kan kee mul'ataa deemu kanaan gufuun sitti baay'attullee musiibaan sitti baay'attullee namni sitti dhiyaatullee gariin beekamtii kan kee kana barbaaduu danda'a gariin horii wayisii harka argee ta'uu danda'a si galee gariin ammoo yeroodhaaf si mul'atuuf ta'uu danda'a waa hedduutu jira as keessatti jechuudha. Kana hunda isaa ati hubattee waa hunda keessatti sabrii godhattee deemuu qabda malee miira abdii murattee poostii akka dheengadda goote san nullee sirraa dheenu faamiliin keellee sirraa eegu rabbillee waan akkasiisan hin hayyamu amantiin keenya islaamaallee musiibaan feetee urufte namni kamuu lubbuu balleessaa hin jiru. Anamma dhugaa dubbatuuf natti dhaga'ame maaliif nama miidhaa kan kee barbaadu miti dheengadda gaafa hatta wal dhabne sanillee jecha takkitti hamaa afaan kiyyaan baan akka ati miidhamtu waan hin barbaanneef akka ati cabdu waan hin barbaanneef si galee jecha wayitiin dubbadhee jecha saniin hamilee kee cabsu akka ati duuba deebitu waan hin barbaanneef maaliif namni wal dhaban ni araarama hanganu. Kanaaf kufaatii kan kee miidhama kan kee namni sii gammadu hin jiru garuu wanti takkittiin miidiyaa kanarra namni jiraatu kamuu waan piraayiveetii dhuunfaa waan jedhamu jira. Namni ati jaalattu namni sii wal dhiyaatu jireenya dhuunfaa keetii kee qofa ta'uu qaba si galee waliin toltus wal dhabdus simaa fi nama san qofa malee wanti kanaa kun adaduma babal'atuun jidduu isaa qaawwi seenaa deema. Alaa kulli haallitu amma haasaa hin dheeressu haadha faaxee ati bakki irraa kaatellee bakki har'a geettellee leevelii guddaa irra jirta bu'aa bayii jireenyaa hedduu dabartee as geettee jirta. Ka kana booda dhugaa dubbatuuf salphaadha siin jedha. Obsa qabaadhu waa hunda keessatti. Dogongoroota kalee dalagdee hoo jiraatte akkuma reefulle waa dudubbataa turte duubatti deebi'ii yaadi sa'aatii miirri sun darbetti waan jiru sammuu kan kee waliin mari'adhu an walumaa gala wanti siidhaama hoo jiraate jaalalaaf kabajaa guddaa sii qabna miidhama kan kee kufuu kan kee cabuu kan kee hin barbaannu akkuma sunsumni waliin bu'aa waliin jiraatu san ilma namaati arrabaaf ilkaan wal cininaa waliin jiraata hunda ilmaan Oromoo waliin waluma dhabaa waluma bu'aa waliin jiraata malee bakki isaan si fidanillee jiru bakki atillee isaan fidan jirtu jaalala ummanni keessii qabullee bakka ummanni keessii qabullee argite ummanni har'a miidiyaa irra wal barte ka hagana cinqamu faamiliin kan kee hoo hagam cinqamu. Kanaaf walumaa galatti namni yoo uf balleessuu barbaade yoo lubbuu fi takkitti miidhuu barbaade uf miidhuu salphaa ta'uu danda'a garuu ufii du'ee ka jiru ajjeesee du'a. Obboleettiin teenya haati mana Andu'aalam taduute sun har'a Andu'aalam nama jiraa du'een qixaate sii galee maaliif ka du'i ma du'a ka jiru ammoo jiraa du'a sii galee har'a maatiin kan kee abbaan kan kee obboleeyyan kan kee namoonni si jaalatan namoonni si dinqisiifatan jiraa du'an ati duutee baduu dandeetta ka du'i ma du'a. Kanaaf Please waan akkasiillee yaadini uummanni illee waan akkasii sirraan eegu amantiin kennallee waan akkasiin hayyamu hardhallee borullee waan hamtuu sitti dhufu kamiinuu si waliin jirra atu ofittuu hin dhiistu atillee ammoo waan fuulduraatiif dogongora waan jetturraa of eegi jabaadhu rabbi si haatissu galatoome carraa nama biraatii kennaan qabbu'a. Foundation siree kiyya galatoome. Okay. Usmee dubbadhu. Family warra asirra jiru kanneen hunda follow godha warroota asirra jiru. Asirra jira adafaate isaa carraa kan namoonni dubbadha. Usmee dubbadhu jedheen yoo ni dubbannee dubbadhu rakkoon qabu. Itti fuuf ishee gara laafuu. Ayyee usmee galatoome ulfaadhu calqaba irratti arafaate welcome baga nagaan gara miidiyaa dhuftee baga deebite siin jenna. Lammaffaa irratti ammaan yaa'u abbaan obsinaan dubbatee jira waan baay'ee naasa'u yoo dubbadhellee uma tokko lama tokkoof irratti ati waan si mudatee siif rabbiin qofta irraa hin beektanii garuu immoo miidiyaa kanarratti maal akka deemaa ture argitee jirta siin jalqabee shamarran as jala jirtan kamuu jechuudha gaafa rakkoon tokko si mudatu ilmi dhiiraa iddoo kamiin akka isin eegu uf madaala tokkoffaan dhaamskii kan arafaa osoo hin taane shamarran as jala jirtan hunda keessanuu jechuudha. Lammaffaa irratti
namni jabaan tokko jabaadha. Dhugumatti haati faatee miidiyaa kanarratti yoo nu kolfisiisu jechoota haardii dubbattee nu kolfisiisu akkas bashannanaaf ta'e malee waan badaa isirratti argee hin beeku gara kiyyaa. Gaafa namni tokko nama tokko namni ofirraa dubbachuu waan jiru haati faatee kaleessa osoo libii gubbaa ta'etu boottee ba'uun dhibeen isii irraaffatamee rakkoon biyya bakkaa isin jirtu irraaffatamee haalli jiru jireenya isii irraaffatamee waa'een daabboo isii qofti dubbatamee xiyyeeffannoo ta'uun nuti ilmaan Oromoo hagamta akka ilaalcha gaarii akka walii qabnu hangamta akka rifannoota akka walii qabnu asumaan madaala. Ka sadaffaa nuti ijoolleen Oromoo keessattuu akkuma reef obboleessi keenya jedhe nuti ijoolleen Oromoo waan gaarii irratti hangam walii duullaa hangam walitti tuulla. Osoo har'a haati faatee waan gaarii hojjettee namni hundi mana banatee akkasitti iyyuu namni hundi viidiyoo hin taane nama du'a haga du'aa hunda namarratti labsitan hangamta akka hanga waan gaarii hojjennu qofa madaalaa ani kanuma jedha. Gara haadha faatiitti yoo deebi'e dhugaa rabbi ani fatajillee turre baay'ee haasa'uu hin barbaadu. Nama jabduu akkamii akka taate hawaasni illee si beeka anillee si beeka ati jabduudha hin dandeettaa waan kamuu gochuu hin dandeettaa gurra namaaf hin kennini jabaadhu rabbi si bira haa jiraatu carraa namatti cufu garuu akka carraa ta'ee daqiiqaa takkitti viidiyoo dhannee yamtee osoo gara keekatti nu guddiftee ilmaan Oromoo hundaa wajjin xiqqisuu dhiifama wajjin waan takkitti isaan gaafachuu barbaada. Oromoo tiyya galatoomaa osoo waan biroo ta'e kanatti hin qabamnu waan hamtuu takka dubbachuu fi nama itti na rakkisee namni haadha qabdan namni abbaa qabdan dhiifama guddaa wajjin mangudditti isaanii agartan kun viidiyoo kijjala dhaqaa waan biroo mata kanaan godhinaa viidiyoo kijjala dhaqaatii mangudditti ta'e namni haadha kee jaalattu namni abbaa kee jaalattu namni jireenyi biyya ormaasitti jiru rabbiin guddaan si bira haa dhaabatu dhaqiitii viidiyoo kana kooppilik sheer godhiitii waan achirratti gadhiifame qofa piliis hadaraa rabbiin isin qabee viidiyoon kun baay'ee haardiidha. Laalatii bira dhaabbadha akkanuma sin jedha haadha faatatillee galatoomi viidiyoo kana umra kaati namni hundi bira dhaabbadha xumuree jira simmoo rabbis bira haa jiraatu nama birootu carraa kenneeraan. Fadha ishee gara lafa kiyya okeesh. Dubbadhu eenyu jira usme yoo si mijate dubbadhu yoo usmeedhaaf mijatini Ramadaan dubbadhu guys. Ayee ni dubbadha ama daqiiqaa takka. Ani waan guddallee dubbachuun barbaadu duraan dursee baga nagayaan gara sooshaal miidiyaa atillee nagayaan nu deebite. Lammaffaa irratti immoo wanni miidiyaa kanarra deemaa jiru har'aa miti yaada faatee dura kan irratti jalqaban akka gaafa sooshaal miidiyaa kana dhuftee isiin xiqqoo dhageessee argattee irraa kaaniitiin inni xiqqaa guddaan jiru. Duulli ammaa kun garuu wanni adda isa godhuuni xiqqaa fi guddalleen osoo beekaa fi wallaalaa hin jedhin namoonni tokko tokko karabbiin akkanaan beekumtii hin taane rabbiin mataa isaa keessa kaayetu gadi baheetiin dhimma qaballeessii waan garagaraa ayirra dubbataa ture sanillee immoo rabbiin